Guyyaa gammachuu kan Islaamaa hundaa, ni'maa dhumaan qabne kan Rabbii guddaa. Ifee calaqqisee wayyuma bareedaa, baga siniin gahe, gammanne gammadaa. Yaa guyyaa gammachuu kan Islaamaa hundaa, ni'maa dhumaan qabne kan Rabbii guddaa. Ifee calaqqisee wayyuma bareedaa, baga siniin gahe, gammanne gammadaa. Xiqqaaf guddaan jenne kan dhihoo halaala, guyyaa wal simatu muslimni jaalala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, hordoftoota miidiyaa Jaaz Dirree, araan tana akkuma beekamutti guyyaan guyyaa iidaati. Cufa keessanuu, cufa muslimtootaatu bagaa iidaan isinin gahe afaan Oromootiin. እንኳን አደረሳችሁ afaan Amaaraatiin, Eid wanaagsan afaan Somaaleetiin, happy birthday, ah, sorry, happy birthday jechuu osoo hin ta'in happy Eid jechuu kiyya. Akkasuma afaan Chaayinaatiin hongi hunda. Ammaan tana karaa qophiitiin dabarsaa dura, qophiitiin dabarsuu dura hiriyoota kiyyaa wajjin wal isin barsiisaa, karaa hiriyoota kiyyaa itti dabarsa. Guyyaa gammachuu wayyuma bareedaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Maqaan kiyya Imraan jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Muhammad Yusuf Jama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Muraad Muhammad naan jaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, maqaan kiyya Maahir Qaasim jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Jamiil Alii naan jaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Fahmi Abdulmalik naan jedhama. Ayyee, hordoftoota keenyaa, inoo akkumaan tana hiriyoota kiyyaa wajjin wal isin barsiise kana, sagantaan teenya ammaan tana kallattiidhaan karaa gaaffii fi deebii achi deemina. Ixaan isaanii kana, carraa isaanii kana keessa laallatanii san booda ka deebisee najaa baha, laakiin ammoo ka hin deebisinis akkuma laaltanii agartan kana qixaaxi isaaniitis xuuxxoo, qaccee fi soogiddaa jechuudha. Hayyee, hordoftoota keenya, akkumaan taraa duraa isin himee sagantaan teenya gaafii deebiiti. Inootii ammaan tana karaa gaafii deebii deemina, ixaa fudhatanamoo waan isa ga'u jechuudha. Damni bochisa qalbiiwwaniif banaa fuula walisseeqa. Namuu dura waraqaa isaa ni bana. Namuu gizee bane booda haa lakkoofsa xiqqaarraa gaafii eegallaa jechuudha. Mee lakkoofsa xiqqaa inni fudhate. Kabartan namni himaa kan kabartan. Ana afurii fudhadhe. Hayyee. Sadii, ati? Jaha. Haa ta'u. 15. 10. 10. Sadii irraa eegalte. 8. Sadii jechuudha. Ani sadii irraa eegalte. Ha sadii. Murree. Murree. Murree maal? Illaa. Achaayana. Gaafiin waan jettu, baatii iiddii Arafaa keessaa kabajamtu baatii meeqaffaati? Maqaan isii maali? Bulli jaamu maali boo? Taaga. Likki jee, likkitti, likkitti, chaansii lamaa si hafe. Lama. Aboo. Gaafiin duraa maal jedhee baatii meeqaffaati dura? Ta baatii meeqaffaati ibsuu qabda. Baatiin Arabaa hanqalaa meeqa jirtu? Baatii hanqalaatti ni beekta hundinuu. Baatiin san meeqa? San booda maqaa isiiti. San booda maqaa isii himtaa jechuudha. Maqaa isiitiin hima. Baatii maqaa isii. Baatii hanqataati himtee san booda maqaa isii himta. Maqaa isii. Yoo feete baatii ja'affaa, baatii torbaffaa kan hundaa jiraami. Baatii hanqataati san himteeti san booda maqaa isii himta ammaas. Haara isaa irra dabaree kan. Sadiifuu ni qixaaxamtaa jechuudha. Rakkoon qabu. Ayyee. Qixaaxa. Ayyee, hordoftoota keenyaa, akkuma ilaaltanii agartan kana Muraad gaafii duraa dhabuudhaan riikardii eegalee jira jechuudha. Sagantaa teenya gaafii duraa dhabuudhaan eegallee jirra. Ammaan tana karaa gaafii itti aanu achi dabarra. Mee duraa qixaaxa, dura qixaaxa isaatii. Dura ni qixaaxama. Qixaaxinis hiixaanii maaliif jennaan waa sadii jira. Namni nama qixaaxu silaa nama gaafatee yookaan wal gaafatan kan qixaaxamuu jira. Ammaan tana hiixa goone, hiixaa keessaa fudhadhu. Keessaa fudhadhu. Soogiddumanteen bismillah. Gaafii ani darbiin hiixa sabbaa naa haa. Haa ta'u. Kana saddeet. Qaccee laasaa. Maaltu isa ga'e? Maaltu isa ga'e? Qaccee isa ga'e. Qaccee. Yoo isin mul'atu hordoftoota keenya. Choose one, choose Qaccee one. isa ga'e. Tam keessaa gadi mure. Naaf fudhate. Sawa, yoo Qaccee sumaa fudhatanii kanninaa fi Amma gurraattiin tun nama. Nuti si gubuuf si gubuu dhabuu kee Allah aalam. Yaa guyyaa idaa dumaa kana. Hordoftoota keenya yeroo ammaa tana eegalamee jira qixaate. Hayyee. Bismillah. Nyaadhu gaa nyaadhu nyaadhu. Koo nyaadhu gaa. Ganaa nyaadhu gaa nyaadhu. Ayinoo akkana laa akkana laa. Abotaa yoo. Nyaanne nyaanne nyaanne. Illee illee. Wallah nyaadhu. Aboo hai. Shika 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 shika. Rahmata namaa godhuun hin jiru. Rahmata walaa gara laafina. Maal jennaan gaafiin akkatti qophoofte qabdi. Gaafiin hedduu qal'aadha. Baatii iddii arfaa keessa jirtu baatuma keessa jiru sana deebisaa ni deebisaa jechuudha. Waan nuyi. Baatiin Zulhijjaa jedhamti. Baatii keessa jirru baatii 12ffaati. Baatii 12ffaa maqaan isii baatii Zulhijjaa jedhamti. Haayee hordoftoota keenya gaafii karaa itti aanu achi deebina. Gaafiin itti aantu Maahir gaafii meeqaffaati? Gaafii afuraffaati. Gaafiin afuraffaa maal jedhamti? Tun gaafii hibbooti. Hibboo jechuudha. Gaafii hibboo. Hiriyoota lama karaa wajji deemanii. Gaaddidduu fi nama sana. Hiriyoota lama karaa deeman. Hiriyoota lama karaa wajji deeman. Ija. Ijaa miti. Hiriyoota lama wajjin deeman wal fakkaatan. Chaansii takkaa si hafe. Chaansii Karaa deemanii. Karaa deemanii. Bakkuma hunda moo karuma qofa Haruma deeman. Miila miila miila. Miilaa miti. Dhabee jira. Dhabee jira. Carraa dhabee jira. Awo keessa dheegaa. Akkana akkana godhee. Inooti laal. Ixaa nama sallamuun hin jirtu. Laal. Gaafii asnaa kaa'ee. Afuraffaa sadaffaa shanaffaa. Geemaala godhatanii. Yes. Tuutoo. Tuutoo. Ayee Yoo lammattaa beekee. qixaaxni isaa Qunceen ni lafa ta'ii. Quncee. Qacceen hin jiru. Quncee wajjin lafa. Quncee wajjin. Rakkoon qabu sana. Inuma qaccee taanaan nagaa dhiisimeeti. Fudhadhu keessaa. Bishaaniin dhugaa na guddee niin fe'amee ni Bismillah jedhee. Congratulations bro. Maqaan beeksisi. Maal Inoo akkana qixaaxaas ana Maahir keenya qixaaxamee jira. Gaafiin deebiin maal jedhamti? Deebiin isii kopheedha. Hiriyoota lama wal fakkaatan waliin deeman. Kopheedha waliin deeman walitti fakkaatan. Gaafii deebiin teenya akkuma itti fuftee jirti sagantaan teenya. Ammaan tana carraa meeqaffaati? Jaaffaa. Gaafii jaaffaati. Ha gaafatamus Imraan gaafii jaaffaa maal jetti? Soba dhugaa fakkaatu. Taayimiin deemaa jirti. Yaali. Carraa sadii qabdaa. Sekondii 30 hojii jechuudha. Kana jechuun soba dhugaa fakkaatu. Yaali. Qaccee afaan kana ni beeka. Irraa oolan qacceenis. Maali akkana wajjin itti qayyaan taasi. Waan beeku gaa. Numa yaali numa yaali. Waan yaalanii biyya. Soba dhugaa fakkaata garuu. Baay'ee gaafii soba dhugaa fakkaatu yaali jechuun sekondii 30 Oh, sekondiitiin jira. gaafii soba dhugaa fakkaatu. Gaafii Kijiba dhugaa fakkaatu. Kijiba dhugaa fakkaatu. Kijiba dhugaa fakkaatu. Waan jarana yaa. Us. Yoo beektellee us. Hojii feete. Obalu. Lamaan si'a fideera. Carraa lamaa si'a. Darbadhu mee. Numa darbadhu carraa yaaltee keessa harkachuu ni mala. Maali mana barnootaa as jirru barboo fataraa wani jira. Na korrejjisii. Jara warroon Natti himi. Za'aan deemu Sa'aan jirti. dhumattee jirti bakka. Finish za'aan isaa dhumtee jirti. Ixaasaa laalladhu nama ixaa ta'e. Waan rabbi kasaasii godhu. Qaccee. Qaccee taasaan. Qaccee. Taan sirrii Bismillah. malee addaan baafatee jira wallahi. Aawoo. Ni qayyara. Hin beekamu. Rakkina hin qabu ixaan ni qayyarama. I'm sure. Qacceedha. Amma maali yaa murree. Obboleeyyan taane. Qaccee qaccee qaccee. Kun isaanaa kana miti. Inoo qixaaxisaa kasaa fudhadhu. Maali. Mammaxaruun hin jirtu. Kasaa fudhadhu. Ooluu qaccee qabdanii dura. Baay'ee inoo. Akka gubdu nu himi haa. Qabadhu. Ana ana. Bismillah Kasham jedhu. kasham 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 kasham. Mee. Sikkitti. Ammoo bishaan hin jiru jennee wal taanee jirra taraa duraa. Obsi obsi abbaate. Biqiltuu nuti. Irratti bishaallee. Sooftii wallahi. Sooftii itti kan jiru sooftii hoo. Firraa gallahi. Okay, sagantaa deemuu. Deebiin isaatiis abjuu jaamti manaama jechuudha. Deebiin isaa soba dhugaa fakkaatu jechuun manaama jechuudha. Hordoftoota keenya sagantaan akkuma itti fuftee jirti. Akkuma laaltanii gartaa kana booharaa wajji bashannanaa wajji deemu jirra. Ammaan tana karaa gaafii itti aantutu ishee dabarra. Gaafii itti aantu eenyu qaba? Jamil. Jamiil. 10. Nambara 10ffaa suuraa quraanaa sitti bana Sheekh Hasan maqaan haa jedha. Ayee hinoo sagaleen isaa kana. Qophaa'e qophaa'e. Yoo dhagoo baatee sana siin dhagoo. Maashaallah bareeda dhadhis. Dhaggeeffatutti barreesse kana maqaan isaa. Wallahi si galee jira. Maayir. Maal asirra jiru kan kan biraa. Ayee. Takka mokortee jirta carraa lamaa si hafe. Carraa lamaa si hafe. Bro, hurry up, man. Okay. Dhaggeeffachuu malee Shureemi. Shureenii miti. Carraa takkaa si hafe. Dhaadhaan si hafe. Maali gaa iji qaccee lallaalu jirti iji qaccee laalin gaa. Wal beekan qaccee. Wal beekan akkuma keessa ilaali qaccee sana kennan qabu. Qaccee sana kennan qabu wal beekanii. Deebisi deebisi gaa. Lallaalin. Ilallaa anas. Maal soddomaan jiru. Abu. Abu. Hin deebisne carraa dhabee jira. Dura ni qixaaxna. San booda karaa deemsaa achi deemna. Ayi qaccee. Sanqaccee naan jedhan argee qaccee naan immoo inni soyyaadha. Ayee. Qixaaxaa kan waliin ilaalu ta'a. Qixaaxaa mee. Maan kan Qaccuma irraa wayina qaccee irraa wayina. Akkam ta'e lafan isin jalaafattan nus akka biifni hin jiru. Aboo. Deebani gaa. Akkasitti akka hordoftoota keenya akka nu wajji bohaaraa jirtan abdiin isin irraa qaba. Wallahi dabaramni qaccee hin jaane ta'a qaccee fudhatu. Soogdota miti. Haala kiiboon jiru soogdee. Yoo manni naa eeyyame. Hin jiru hin jiru. Ta'u. Akka qixaaxa Akka laala osoo see yeroo kana nyaachuu qabda. Si bareedde. Bareeddi bareeddi. Bismillah. Laal anya kiyaa. Inni egaa. Waan qaba. Ashoofaadhis. Ayyaa. Ayee. Ayee. Ayee nooti akkuma agartan kana Jamiilis gaafii dhabuudhaan ila ammaa waan isin himu hordoftoota keenya ila ammaa kana gaafii nam tokko hin deebisne. Namni gaafii deebise muuza nyaata. Namni gaafii duraa deebise ta duraa bichaadha. Ayee deebisaan Jamiilis sheekii amma dhageeffannee kun Sheekh Abdurrahmaan Mas'uud jedhama. Kara gaafii itti aantu deebina. Gaafii eenyu itti aana gaafii ammaa? Faami. Mee faamii nashiidaa iidaa haba meeqa beekta? Duraan duraa. Takka qofa. Hayyee habba tokko qofaan beeka jee takkitti san nuu jee. Gaafii qalaa naa kan nuti. Siraatuun dhagoo qabdi. Ah wayii silaa nu godhu. Sakandii 20 qabda. Saacid jannaa muslima hundaanuu guyyaan arraahuunii guyyaa nu gammannu galata galfacha. Waa haadhatu haadhatu. Silaa Ayyaa gisee inni jee hojii hojii. Eega. Jee jee. Gammachuu addaati. Gammachuu addaatiin namu wal simannu. Ciidun Saacid jannaa muslima hundaanuu guyyaan arraahuunii guyyaa nu gammannu galata galfachaa takbiirta guddisnu gammachuu addaatiin namu wal simannu. Gaafiin yeroo duraatiif gaggeeffamu jirtu ammaan tana kan deebite takbiir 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 goonaaf takbiir Allahu akbar. takbiir Allahu akbar. faamiin shillimaata qabaa jechuudha faamiin. Faamii shillimaata qabaa jechuudha. Ifi haa fudhatu moo haa ifi fudhadhu kootu faamii. Kanni Kaniif. Immoo garuu immoo haqoon lafa irraa qabu. Haqoon lafa irraa San qabu. isaanii wal beeka san. San isinii wal beeka. Ani yoo deemnee Allah alam. San isinii wal beeka. Haqoon lafa irraa qabu. Gaafiin yeroo duraatiif deebitee jirti. Ammaan tana gaafii eenyu hafe? Muhammad. Gaafii Muhammadii hafe jechuudha. Nashiidaa. Sishin jaa? Shit! Ay bakka na shit. Gaafii 18ffaa nashiidaa Alii Sufyaan keessaa nashiidaa takka nu. Taddas jechuudha. Eh? Tafedha jechuudha. Tafadhe. Isaa laaffatte. Hedduu jira. Fakkaatu yoo ta'u. Namaa isa akkam jettee eegalte? Deemu jirti taate. Isa Taakka takka. Takka jettee jirta. Lamaa si hafe. Durarraa eegalu. Ilmi isaa bal'oo akka bishaan baharii. Lama. Lafti isaa bal'oo akka hin qabatu. Golla golla. Takkaaf egaa. Takkaasee. Takkaasee. Takka. Argitti na wallaallaan aadaa salaam. Ballo ballo maal? Harmi kan kee hedduu guddaadha yaa ummii. Yeedaloo isaatii wajjin. Galaanni Yeedaloo isaatii wajjin. kan qabu yaa ummii. No, likki jedhu. Jeega. Sakandii 15. Aboo wallahi nashiidaa jee hojjennaa. Sakandii 30 jechuudha. Imraan. Choose Takka fordoo fi waayee. Achee fudhataa. Awwaan booda yoo qircaa taate hoo. Bani bani bani. Bismillah. Al-qixxumaa ta'u. Qircaa taatee waliin lolina ammoo. Soogidda. Soogidda moo. Yaa Rabbi. Ilaa ammaa waan qaxanii ilaa ammaa soogidda. Soogidda yeroo dhufamu jira. Balloo balloo. Ballo ballo. Xuuxoo. Ayi. Nasiiba Nasiiba qabaa. qabna kanaaf jedhee. Nasiiba qabaa. Ay, anas itti aananii jira lakaan. Anas bar ganaa gaafii gaggeessaan soo jira. Dhumatti amma dura qabe amma. Ayee mee carraa kan inaaf nama mana keessa nama nuu jiru Nashiidaa Alii Sufiyaan. Nuura qalbii irraa qabsiifannee qaroo jamte bareetti naadhannee isaanin barqaraa sirriirkannee silaa dukkaana keessa dhaamaanee. Umrii isaa guutu qaddaame islaamaa dadhabe son jenne abaadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa sheekha sheekowwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii ya sheekha damtuudha qabiinsi karadhee rabbii khiya mawlaa akka naftisitu ya rabbi ya Allah. Akka naayinootii akkatti bohaaraa jirtan abdii guutuu isin irraa qabna hordoftoota keenya. Wallahi jechaan dafa duraatiin haala fuudhite. Jecha duraatii sii dhufu dhiyeessan nasiiba keetii. Ballo. Hordoftoota keenya akkatti bohaaraa jirtan abdiin isin irraa qaba. Gaafii deebiin ta marsaa duraa dhumtee jirti amma karaa marsaa lammadaa achi isin dabarsina. Marsaa lammadaa ta kaduraa mirgarraa inni galee amma karaa bitarraa inni eegala. Muslimni hunduu baga geettanii guyyaa kabajaa ida keessanii. Muslimni hunduu baga geettanii guyyaa kabajaa ida keessanii. Guddoo irraa eegala amma karaa guddoo irraa olee. Yes. Yes. Number one. 14. 14. 17. Ayyee hordoftoota keenya gaafiin maal jetti munashida Oromoo nam shan nu lakkaa'e. Ali Sufyan. Taakka. Eenyu gaama? Raayyaa Abbaa Mancaa. Lama. Aliyyi Saabit. Muaz Nazif. Billah alayka. Four. Afurii mee? Ibsaa Abdii. Maasha Allah. Maasha Amma dhufanii Amma jaa. Gaafii itti aantu eenyu qaba? Imraan. Imraan meeqa? 16. 16. Gaafii bareedduu aktii si feesa gaafiin sun. Aktii si feesa aktii jechuudha. Aktii siifin hima. Akkaataa Jawaar waatti jiru akkasuma nu jetta. Qeerroo. Qeerroo. Kan jaalattanii. Deebisee jira aktii Jawaar jenneeni gaafii deebisee jira. Hara gaafii itti aantu achi dabarraa gaafii itti aantu eenyu? 14. 14. Murree nama eega. Ayyee 9. Gaafiin itti aantu akkuma ammaan tana Imraan jechuudha. Deebisatti aktiin deebistaa akka Yaasin Nuuruu tahiitii gaazexanyaa mee Yaasin Nuuruu qoqa saasan fuudhiitii oduu nu himi oduu nu himi. Yoo dhiyaate hadiisuma inni misan. Hadiisuma inni seene san oduu akka Dhage, dhage, dhage. Hadiisa afaan Amaaranyaan dhaggeeffan. Shukkutii Oromoo irra naa gahe. Shukkutii warra afaan Oromootiin daawwa godhu. Manna guutuu irra walii galuu qaba. Gaafiin siiqaa jedhamtu akka Sheekh Amin Ibroo hadiisatti himu yookaan gorsatti himutti nu himi. Ee miskiina wallah. Naa himutu jirtu hordoftoota himi kaa. Sanuma. Akka bishaan bishaan ta'a. Xiqqishoo kaa. Ee miskiina wallahi kana namni hundi ni beeka xiqqishoo hime akkatti waan itti waa himu. Aktii wajjin. Qacceenyaa du'a. Hadiis tokko lama darbiiti achi booda sadii zaggee yoo fedhe. Duuba obboleeyyan keenya iddoon nuti amma itti Sheenyee gara jahu. Dhumee jira sakandii. Bakki nuti jirru kun alqaa. Sakandii kan dhumee jira. Ee miskiina wallah. Nyaadhu nyaadhu. Hin deebifamne. Carraa nama biraatti kan hin deebifamne. Bakka shukkutii bira naa gahe. Shekhuti biratti miti. Jaanaan nama nanni sinaa. Sheekh Anwaar nama beeka. Carraa naa kenna. Carraa eenyu fudhata? Maamad Rabii. Sheekh eenyu? Sheekuma kana re. Sheekuma kana. Sheekh Amin Ibroo. Ee sirreessuufi. Ee miskiina wallah. Kanuma deemire. Beeytaa ijoolleen asitti mataa jabaatti jaan haadhaa fi abbatti mataa jabaatti maarree jaanii biyya alaa tanarraa mataa nu dhukkubsan irra guddaa. Garuu ijoolleen mataan jabaattu. Warra mana keessatti yoonii fi afaanii fi barsiifatee ijoolleen teenya afaan barattee biyya tana keessatti illee quraana qaraasisne ijoolleen teenya illee mataan jabaattu. Ijoolleen asii mataan jabaatte iskuula deemte jechaa ee miskiina wallah. Maasha Allah. Takbiir! Allah. Akkana qaama. Irraa qabbaneessee. Ee miskiina wallahi. Duba keenya gaafii wallaalee jira. Karaa qixaaxa achi dabarra. Qixaaxa ayyee waan rabbi si qooduu Allahu alam rabbi si qooda. Ilaa ammaa kan soogiddaa namni dhandhame hin jiru bara. Soogiddaa wallaaltanii. Maali? Qaccee. Qaccee. Har'a keessa dubbii karaa qaccee kana achi jiru dubbiin. Bakka qaccee magaalaa irra qaala'uuti irra. Qaccee na baariin alaa. Awaree busiitti qoblu ture yaa. Ayyee maal keenya. Qaccee wal qixaaxaa. Jirtu zanuu. Wal qixaaxaa jirtu bishaan hin jiru. Bareedu fuudhaniis. Haa lafarraa. Ayyoo fudhate. Lama jama fudhate. Ayyee kan. Qaccee godhu. Way akkatti si gubdu gaa. Rakkoon qabu. Qaccam. Maaliif shaafa seeni yoo? Qabadi gaa. Ariife. Maalidhaan? Ayyee. Soofti. Maal soofti na kenni. Ni oomsaa maal? Ni oomsaa maal? Diyoo ta'e. Ayyee akka karaa gaafii itti aantu achi dabarraa. Next. Gaafii itti aantu nakisti bee gaafii itti aantu. Eenyu qaba? Nambar 9. Ayyaa abbaa mancaa siifi itti banii dhageeffattaa. Meeqaffaa akka ta'e naa himtaa jechuudha. Ayii dura qabdee agarsiifte moo? Dhagoo jirti. Ammoo yaa. Ayyee. 22. Aboo 25. Boo haa imaan isaaf dabayi. Arabi. 27. Deebisee jira. Muraad gaafii isaa deebisee jira. Raayyaa 27ffaatti kan dhageeffannee jirru. Ammaan tana gaafiin itti aantu fahamii gaafii meeqaffaa? Nambara 5. Nambara 5. Makmaaksa maal jaa ganama luka 4 guyyaa luka 2 galgala luka 3. Aduu. Aduu miti. Takka carraa lamaa si hafe. Salaasaa miti hin deebisne. Carraa takkaa si hafe. Hey. Hin deebisne fahamiin carraa isaa dhumtee jirti. Carraa isaa dhumtee jirti. Kara Godhii kana maal? qixaaxa achi dabarra. Mee faanii maal akka jira? Mee faanii maal akka jira? Naa hojii haa eessi. Tutora. Maasha Allah, maasha Allah. Faanii lama qixaaxa. Bash bash. Jamil deebisa deebisa. Deebisaa ayee mee namni yaadu yoo jiraate carraa kana. Deebisa maal rabi? Urjii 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 urjii. Urjii miti. Urjii miti. Hayyee gaafiin isin deebisaa. Ganama lukaafu jechuun ijoollee jechuudha. Miilaa fi afuraniin deemti jechuudha. Jaarsa uleen deemu gaa. Bishaan akkas jaawallaa kitaaba. Afuran takkaffaan guyyaa jechuudha. Guyyaa luka lama jenne ganama luka afur jenne. Luka afureen ha ganama ijoolleen daaddii gidee deemtu luka afuriin deemti jechuudha. Afuriin jaaniin isaanuu afuraniin deeman luka guyyaa luka afur ganama luka afur guyyaa luka lama waxxaatii jechuun dardarummaa amma jirru kana luka lamaan deemna galgala luka sadii jaarsi dulloomee jechuudha. Ammaan tana Jamiilii gaafii takkaffaatii gaafii takkaffaa kanatti guyyaa iidaa dhaggeeffatu jirtaani guyyaa iidaa rakkaa lameen irratti takbiirtaa meeqa jedhama? 16. Carraa takka hafee Jamiil. Nasiiba keetii qabee jira Jamiil keenya tara kudha Usaamee booda deebisnaa fi dura Maal qaba? 7 6. Maal barbaade lakkoofsa qabdu? Ayi qaccee barbaade. Aboo xiyyaa. Ergaa hojii baasa. Qollaa irraa qabdaa mee qollaa sirra qaba. Tuqee jira biraa jijjiiri. Badduu tasoomee sitti haa turu tanuma fayyaa qabdu. Tanuma Tama fayyaa qabdu furadhu. Gurguddoo tana eenyumaan nyaata. Namuma na yaadu fakkaatani. Keessaa guurtanii bittanii argaa. Uummatuma na yaadu fakkaatani. Gurguddoo osoo mormatti hafe jiraata mormatti hafe. Chaansumee namaaniif nama ofiisaa gurru jiraatu. Namu chaansiidha. Okay. Faamii xuuxoo kan nyaate. Awwa. Haa jee qiyaasaa ta'e. Inoo Jamiilis qixaaxamee jira qixaasaa bikkaan gahee jira. Akkam nama gubdi moo Naaf daa'ime. Xaawwan ni nyaata. Gaafii isallee ni gaafanna. Hordoftoota keenyaa akkuma itti fufnee jira gaafii deebii keenyaa. Marsaa lammaffaa finnee jirra hara marsaa sadaffaa boqonnaa fudhannee walitti deebi. عيد سعيد جنة مسلمة هندانو قيان الراخوني قيانو قمنو. Eegaa hordoftoota keenya akkanuma wajji bohaaraa turtan abdii isinirraa qaba. Walitti deebinee jirra karaa marsaa sadaffaa karaa marsaa xumuraa achi seennee jirra karaa gaafii deebii teenya. Gaafii ka'ee gallee asirraa fudhatanii jira amma asirraa eegalla. Imraan. Hayyee lakkoofsa lama maal jetti gaafiin biyya mixiin keessatti hin mul'anne biyya meeqa maqaan isii maali fi maali? Jarman. Hin deebisne dhabde. Suuriyaa. Dhabde. Gaafii dhabee jira karaa qixaaxa achi dabarra qixaaxa haa qixaaxamu. Xuuxoo ayya ati amma deebii hima. Xuuxoo ayee deebiin isinii hima. Deebiin isii biyya sadii Ayislaand, Antarktikaa fi Giriinlaandii biyya sadeen tanaa biyyi mixiin keessa hin jirre addunyaarraa jechuudha. Karaa gaafii itti aantu achi dabarra gaafii itti aantu mee eenyu qaba? Gaafii torbaffaatii Jamiil waa sadi hin tuffatanii sadeen maali? Jiruu. Jiruu miti. Waa sadii xiqqa yaanii hin tuffatan. Waa sadi xiqqaa yaanii hin tuffatanii. Addunyaa. Addunyaa miti. Bakka chaansii lameen itti. Chaansii lameen fixatee jira. Waa sadeen ijoollee xiqqoo ja'anii hin tuffatan guddatee nugusa ta'uu mala. Yookaan mootii biyyaa ta'uu mala. Dhagaa xiqqa ja'anii hin tuffatan sidhee ija si beeksisuu mala. Kabirisaa tokko ja'anii hin tuffatan biyya guutuu gubuu mala. Waa sadii xiqqaa ja'anii hin tuffatanii. Qixaaxa kiyyaa. Rabbi si haa gargaaru. Qaccee. Namoota guddaa nama kana fidan. Haa jechuun soogidda kanaa xiqqishoo. Bismillah soogidda. Soogidda rafishaa hin. Soogiddaa irraa saniif. Sinjee bar. Qaccee. Soogidda. Darraa hir'ista. Xiqqoo. Murree murree haa murree laa murree. Wallahi gaarii miti soogiddi. Aayee. Ana keessa jiran. Nabii beektaa meeqa? Ayyee. Itti doofaa taate malee. Sadii baqa. Dhumte baqa. Ambara jamsi yaadu. Hin ta'u hin ta'u wallaahi. Dila ganna qaba wallaahi dila ganna. Aayee. Jamiilis qalamee jira. Hara gaafii itti aantu achi dabarra. Gaafiin itti aantu gaafii saddeettaffaati. Gaafii saddeettaffaa maal jettii? Suuraa lameen iida yeroo salaatan irra guddaa itti salaatan suuraa tamii fi tamii. Suratul Ghaashiyaa. Aayee. Suratul A'la. Takbiir deebisee jira. Mahammad. Deebisee jira. Hara gaafitti aansu achi dabarra. Gaafitti aansu eenyu? Gaafii hortakkaffaa. Jechi Eid Mubaarak jedhu qubee meeqa? Eid Mubarak. Jechi jedhu qubee meeqa? Sadii ka duraa Mubarak. Lama di ay. Aboo ko. Lamaami. Nuti ammaa lakka maatu lakkaa'uu hin qabnuti. Turee hubar. Turuu jirta. Sakanda 10. 1, 2, 3, 7. 4, 6. 5. Aboo. Dhabdee jirta. Carraa lama mokortatti. Qubee 8. Waliigala waan ta'uututti. Eid Mubaarak. Qubee 8. Hordoftoota keenyaa gaafii Muraad hin deebisne gaafii mana keessaa deebisuu fi qaccee namni deebisee muuza qaba. Namni laakiin ammoo hin deebisin mircaa keenyaan filannoo keenyaan qaccee qaba. Asirra kaa'ama gaafii san itti yaalaa jechuudha. Gireefu yoo. Faamiin haa deebisu. Ayee faami deebisa ayee. Maali? Maali faami deebisi. Carraa lakka. Sakandii lakkaa'u sakandii 10. Dhabee jira. Dhabee jira. Dhabee jira. Dhumee jira baqa. Mana keessaa takka. Hanaan namni tokko gaafa mana keessaa. Dhumee jira. Qubee 9. Wallaahi qubee 9. Qubee 9. Takbiir. Aboo takbiirii miti naay. Waa wal taane bar. Waan carraa wal taane. Sagalee dhugattu. 9. Jijjiiruun hin jirtu. Garsiisnee jirra. Jijjiiramuun hin jirtu. San Aadam firaa dhorkuu qabda. Aadam kase kana. 10 adillee dhabde. Kudhanii miti. Qubeen aan lameen takka uummata kan lakkaa'ama. Aan qubaa 2. Maraata 9 wallaahi. Baay'ee. Aboo nyaadhu. Taata. Taata. Dafi nyaadhu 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 nyaadhu. Rabbi fi ashaadoo rabbi sikkate. Haayee hangasuu gara gaafii biraatti achi dabarraa hanqa faamii kan qixaaxamu. Nyaadhu gaazoo si garuu. Nyaachaa osoo si agarru qash. Dafime. Qac. Qash. Gaafiin tasaa turte isaan illee dhabee jira carraa mana keessaa kaninee innis karaa qixaaxa achi deemna. Muraad. Rabbi si haa gargaaru. Wallaahi qaccuma rabbi yaa godhu. Maali? Irra naa jira soogidda. Inni ulaa soogidda kanuma. Laal hanqasuudhaa mitireet illee kan Wallaahi. Haayee Jamil irraa hir'isi jee. Irraa qannas. Irraa jijjiira. Irraa jijjiiri boo. Qaccee fudhadhu qaccee qaccee. Xuuxxoo wanni. Jaani jira na. Xuuxxoo nam meeqa mee carraa mana keessaa? Qaccee. Namni xuuxxoo jiru. Xuuxxoo haa fudhatu. Xuuxxoo haa fudhatu. Haayee. Uumaa fi irraa uumaa soogidda jiru wallaahi. Eekaa. Waan si qayyadee jiru moo? Waan si qayyadee jiru moo? Ni qalladda wallaahi. Takallee nyaanne yeroo wali. Bismillah jee. Boo sin qara noora. Haayee hordoftoota keenyaa. Sin qara noora. Baalaay moo zamanaawi? Baalaay moo zamanaawi? Liqimsu hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Reemu kanaas bichaa kan reemu kanallee. Aboo bishaan kan dhibboo. Hin jiru waan akkanaa hin jiru. Haayee qixaaxinnis akkana dhumee jira. Karaa gaafii biraatti deemna. Faamii gaafii meeqaffaa? Faamii gaafii 12ffaa. Raayyaan 15ffaa maal ja'a? Hafeete aan quba feete kasaa jatta. Raayyaan 15ffaa maal ja'a? Yaa Rabbii nu badhaafte diinii Islaamaa. 15ffaa miti. Takka dhabde takka dhabde. Takka dhabde takka bishaan si hafe. Ajab jiruu duniyaa wama ajaa'ibaa. Ani yoo baasee Kan kafaamiin baasee carraa isaa lameen fuudhee bu'ee karaa achi gahee wal qunname jaaraan. Khaalid mujaahidoota fuudhee bu'ee karaa jetti deebisaan isaa. Faamiin dhabee jira karaa qixaaxa achi deebina qixaaxa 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 qixaaxa. Gaariin fadli rabbika yaa khaliqal kawniyya. Caw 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 caw. Caw cawiin tun oddummaa xeerra. Maali? Tuto. Tapi tak sabar udah tani. Akka lamaan isin. Xuuxxoo kana immoo lamaa fixee boonni. Iboo xuuxxoo lamaa fixee barra. Ayee gaafii Imraan ateefami gaafii teenyaa gaafii maxarrashaa marsaa sadaffaa gaafii maxarrashaatti deebina hordoftoota keenyaa akka nu wajji booharaa jirtan abdiin isinirraa qaba. Gaafii meeqaffaa? Gaafii 13ffaa. Jechi Arafaa jedhu jecha meeqa? Arafaa jechi jedhu meeqa? Qubee meeqa? Arafaa jechi jedhu. Akka afaan Oromootti moo akka afaan Ingiliffaatti? Akka afaan Oromootti. 5. Dhabdee jirta. Chaansii takka qabda. Chaansii takka qabda. Dafi haa. 6. Dhabdee jirta. Takkaan naaf. Lama marsaa lama deemu jirra. Jechi Arafaa jedhu jecha qubee 4. Akkanallee jaahilre. Qubee 4 afaan Oromootti. Lameen lamaami Arafaa. Karaa qixaaxa ishee dabarra qixaaxa fudhachuu jira. Maal? Caw. Ayo, suraallee qannasee hin jira. Dhugammoo? Maal? Soogiddi kana odaa kana deemee. Maal? Ani fedhaa warra soogidda kana. Ni feetaami? Akka feetu siin beekaami anu. Wal takka jirtu ka'een liqimsu numa liqimsu danda'e. Danda'e. Obsame gadiis. Murree dhugamte. Egaa hordoftoota keenya sagantaan teenya gara xumuraatti achi gargaltee jirti. Osoo hin xumurreen duratti carraa hiriyoota kiyyaaf kannaa nama Eid Mubarak jechuu barbaadan gara mirgaatti irraan eegala Muraad nama Eid Mubarak jechuu barbaadan yoo jiraate Eid Mubarak jettuun carraan sii kanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warraan Eid Mubarak joo fedhuun irra hedduun isaanii warri waan godhu afaan Oromoo hin beekani afaan Kiswahiliiti. Kila mtu naambia Eid Mubarak na wale naambia familia yangu wale wako Waislamu wote wako kwa dunia naambia Eid Mubarak, nawatakia kila laheri, siku njema, kila kitu, afya, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaffaratti namni Eid Mubarak jechuun ni barbaadu maama tiyyaa Eid Mubarak akkasuma faamilii teenya hunda Eid Mubarak isiniin jaa akkasuma warra chaanala Jaaz Dirree jalatti argamtan baga iidaan isiniin ga'e isin jechuu barbaada. Akkasuma ammas hordoftoota Instagrama Legend CK kajaa'u irratti Eid Mubarak Eid wanaaqsan isin jenna sodhoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Namni an durarratti Eid Mubarak jedhu fedhuun maatii itti aanee immoo faamiliitii bakka hunda jirtuun Eid Mubarak hin jiru fedhaani itti aanee immoo muslimootan addunyaa guutuurra jiraniin Eid Mubarak jedhan jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durarratti namni Eid Mubarak jechuu barbaaduun haadha abbaa kiyya itti aansee faamilii kiyya itti aansee muslima addunyaarra jiru hundaanuu akkasuma mallee saahiboota keenya akka waliin jirru miishor dhumarratti hordoftoota chaanala Jaaz Dirree Eid Mubarak warra baranaa kabaree duuba gatii isiniin ga'e jechuu barbaada. Duraan dursee maamii tiyyaa fi baabaa kiyyaan Eid Mubarak jechuun barbaada. Akkasumas itti aansee faamilii kiyyaan kan biyya garaagaraa jiran musliimoota addunyaarra jiran martiin keessanuu baga guyyaa jaalatamaa kanaan nu geesse isiniin jaa warra bara baraan wajji Eid nu haa godhu isiniin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Musliimoonni addunyaa tana irratti guutuu keessanitti Eid Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Baay'ee hordoftoota keenya sagantaan teenya iidaa irraan tana qopheessine asirratti raawwattii nama nu hojii ture anis qindeessaan Aanaa Jamaal ammas kaameraamaan Umar Mahammad warra muslimtoota hundinuu Eid Mubarak kullu aamin wa antum bikhair hordoftoota chaanaala Jaaz Dirreetiinis baga iidaan isiniin ga'e isiniin jaa wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Qabna خوفا gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi walit dhufna kan rabbiin nuun gahee guyyaa arraan taana guyyaa gammachuudha ciida kana qabna خوفallee gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi walit dhufna. عيد سعيد جنة مسلمة هندانو قيان أراخوني قيانو قمنو لا تاقل فتشا تكبيرتا قدسنو قمتشو أداتنمو والسيمنو.